الحمد لله، إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجارني الله وإياكم من النار. فيا أمة الإسلام، موضوع خطبتنا اليوم: أينقص الدين ونحن حي؟ Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, eegaan Rabbii keenya faarfadhe, nabii keenya irratti nagiyaa rahmata buufadhe, khutbaa irraatiin wajjiin wal isin barsiisa. Nuu lubbuun jiru diin islaamin irratu ja. أولا عباد الله، نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يرزقني الله وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. عباد الله، اتقوا الله عز وجل، فإن تقواه نعم العدة ليوم الميعاد. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, waa hunda dura insha Allah anillee sodaa Rabbiitiin dhaamuu barbaada. Sodaa Rabbii tanaatu, obboleeyyan kiyya, guyyaa ballamaa san duba insha Allah sinqii lakkaawamtee hin dhumne. وتمسكوا بكتاب ربكم، kitaaba Rabbii keeysanii qabachuun isin irratti haa jiraatu. وسنة نبيكم صلى الله عليه وسلم، sunnaa nabii keeysanii jabeeffachuun isin irratti haa jiraatu. فإن التمسك بها أعظم الجهاد في هذا الزمان الأخيرة. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, zamana boodaa kana keeysatti duba insha Allah sunnaa lamaan kana qabaachuun, sunnaa nabii qabaattee kitaaba Rabbii jabeeffachuun, jihaada irraa olaanaadha. Obboleeyyan kiyya, فقد ورد في الحديث: لا سيما عند كثرة الأهواء وظهور الفساد. Keessattuu, obboleeyyan kiyya, keessaafuu yeroo fasaanni ardii irra ballatee, yeroonii fi, obboleeyyan kiyya, hayni usee, yeroo miskiinni usee maallayni dubbatu kana keessatti, yeroo gartee zamana maallayni dubbatu kana keessatti, zamana dhaadannaan namaa haqaaraa jimaa takka taate keessatti, zamana, obboleeyyan kiyya, zamana kabajaan namaa haqaaraa bira galte keessatti, لا سيما, obboleeyyan kiyya, keessattuu zamana kana keessa sunnaa nabiyyi qabaachuu waan laaftuu sitti hin fakkaatin. فإن التمسك في آخر الزمان وهي أجر عظيمة. Galata guddaa qabdaati Rabbii kee bira zamana fokkotaa kana keessatti. Obboleeyyan kiyya, zamana duba insha Allah إذا نام الحق قام الباطل، zamana hayni hogguunii fi rafuu baaxilli dhaabbatu kana keessatti, zamana kana keessa sunnaa nabii qabuun laaftuu sitti hin fakkaatin. عباد الله، وإنه كالقابض على الجمرة. Zamana kana keessatti, obboleeyyan kiyya, diin Islaamin deemuun akka nama dhamala diimaa harkarra kaayyatee bishaan walakkaa dhaabbatuutti lakkaawamu. Yoo laalaan si dhageemee harka jalaa buute, ka bishaan keessa bu'ee ibiddi san si jalaa dhaamu, akkasan diin Islaamarra bakka san jira, obboleeyyan kiyya. وفي ذلك لقلة الأعوان وكثرة الأضداد. Namni diin kana gargaaru waa xiqqoo har'a duba. Namni diin kanaaf dubbatullee har'a waa xiqqoo duba. Namni sahaabaa nabii keenyaa bakka bu'ellee waa xiqquma har'aan tana, obboleeyyan kiyya. وفي صحيح مسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. Islaminaan tun ganaadha, obboleeyyan kiyya. Duraanis kophaa dhuftee kophaa taati. Waa tolee namni islaminaa cinaa dhaabbate je Rasuul عليه الصلاة والسلام. Namni islaminaa tana kophummaa irraa baase, namni islaminaa tana keessummummaa irraa baase, waa tolee je Rasuul عليه الصلاة والسلام. عباد الله، والصحابة الرسول يهتم بأمر الدين. Akka keenyatti sahaabaan rasuulaa nafsiyyaan hin yaachiftu. Sahaabaa rasuulaa diin isaa yaachisa. إخوة الإيمان. Diin Islaam kun dhiiroo bakka ge'uutu sahaabaa Rasuulaa yaachisa. Arraan tana anaa fi ati lubbuun teenya duba fedhiin lubbuu teenyaa bakka ge'uutu nu yaachisuu jira beeki. Sahaabata Rasuul ridwaanullaahi alayhim takkaa wanni akkanaa fi naaf isi yaachisu jiruutu sahaabaa yaachiste hin beeytu. Naaf anaa fi ati wanni nu yaachisu jiru ayanqusul khubzu wa ana hayy middeenni kiyya anaan irra anaa jiruun irra tuutu nu yaachisu jira duba. Anaa jiru ilmaan kiyya masruufan dhabaniitu nu yaachisu jira nuti. Sahaabata Rasuul ridwaanullaahi alayhim ayanqusu diin wa nahnu hayy. Nuu lubbuun jiru diin islaami nurra du'etti sahaabaan garuu nuti wanni jechu jirru obboleeyyan kiyya naa jiru biddeenni kiyya nirratu naa jiru biddeena kiyya cirrachitti hin naqamu naa jiruu duba inshaallah barcaan kiyya nirratu jechu jirra arraan tana naa jiru haqaaraan tiyya numa nafne jechu jirra arraan tana. Naa jiruu masruufni kiyya nirratu jechu jira arraan tana. Namuu if keessa deebi'aa mee obboleeyyan kiyya. Sahaabaan Rasuulaa nuu jiru diin islaami nirratu jettii bar. Sahaabaan Rasuulaa bar wallaahi nuu jiru aduwwiin diin kana ija malee ija akka maleetiin hin laaltu jettii bar. Mee gadi fageessaa laalaa ikhwatal iimaan. Cibaadallah wa yuqtalu min sha'ni ba'diha. Sahaabaan wanni isiin loltuufilleen diin kana. Wanni isiin lubbuu dhabduufillee diin kana. Wakaana awwalu takliifi fil islaam dirqamni duraa obboleeyyan kiyya diin islaam keessatti al-amalu bil islaam diin islaam kana dhageewuu osoo hin ta'in itti dalaguudha. عباد الله وقال الله عز وجل في سورة المدثر يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ميوان ربي رسول خينيان جيلا جيفر Yaa namicha xuxxuullatu ol ka'i ummata islaamaatiif diinnini. Wa rabbaka fakabbir Rabbii kee ol ka'ii guddisi. Wa siyaabaka faxahir mudhii tee jabeeyfadhu ibaadaa irratti huccuu tee xaharadhu. Warrujza fahjur sanamarraa fagaadhu jeen Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf anaa fi isinillee obboleeyyan kiyya faana sahaabaan Rasuulaa baate faana ergamaan Rabbii deemuun nurra jira. Yaquulu Allaahu azza wa jalla laqad kaana lakum fi rasuulillaah uswatun hasana nabitti hidhachuun isiniif haa jiraattu nuun jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Cibaadallaah. Duba sahaabaan Rasuulaa himmaan isaanii kaanat himmatuhum kalimatullaahi hiya al-ulyaa. Diin Islaam kun ol ta'uudhaaf sahaabaa yaachisa yaanni isaanii guddaan. Al-Islaamu yu'laa walaa yu'laa aleyh. Islaminnaan waa hundaa oli obboleeyyan kiyya. Wanni islaminnaa olii takkalleenuu hin jirtu obboleeyyan kiyya. Cibaadallaah, inna ashadda maa yuhzinu quluuba al-muslimiin diyaa'u al-islaam aw diyaa'u aw fasaadu shay'in min ad-diin yuhzanuuna litakhallufihim anil khayri bisababi ajzihim. Sahaabaa wanni yaachisu akka anaa fi si gartee addunyaan yaachiftu kana osoon if hin tahin Sahaabaa Rasuulaa wanni yaachisu obboleeyyan kiyya diin kanarraa hafuu, jihaada irraa hafuu, bakka kheyriitirraa hafuu, sababaa dadhabbii dhukkubaafaan, sababaa humna dhabuufaan, sababaa qabeenya dhabuufaan kheyrii irraa hafuutiitu sahaabaa Rasuulaa yaachisa. Cibaadallaah innahum hamaluu hamma ddiin ilaa kulli makaanin min mashriqihaa wa maghribihaa. Sahaabaan Rasuulaa yaanni isaanii guddaan diin kun akkami bahaa dheeha jidduu wal geya. Diin kun akkami seensaa fi dhiha jidduu bakka wal geya. Sababaa keenyaan kanaatu sahaabaa Rasuulaa yaachisa. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ba'asa Abdullah ibn Rawhaa. Gaaf tokko Abdullah ibn Rawhaatii fi buttaa takka erge, waraana hanga tokko erge. Wahuwa yawma aljum'a, guyyaan san guyyaa jum'aati. Faqaala Abdallah ibnu Rawha, ana usalli aljum'a ma'a rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam, an har'a ergamaa Rabbiitii wajjiin yoon jihaada godhe yooniifin salaata jum'aa sagade malee wallaahi anaaf hin ta'u jee duba. Duba sahabtichi kun sahabaa ergeetiif dura ergee sahabaa jalaa hafe. Maaliif hin ganamfatinii sahabaa jalaa hafte jennaan, laa yaa rasuulallah, falammaa sallaa ra'aahu nabiyyi sallallahu alayhi wasallam ahbabtu an usalli aljum'a summa alhaqu bi ashaabi. Yaa nabii Rabbii, Jum'aa irra sii wajjin sagadee, fuulduree kee taa'ee khuxbaa tee dhaggeeyfadhee, akkasi sahaabaa dhaqqabuutu nat tolee, tuniis jihaadumarraa hinaas dhiifama naa godhaa jeen duba obboleeyyan kiyya. Ikhwatal iimaan, mee sahaabaa Rasuulaa laala. Kaana aksaru sahaaba maatuu khaarij Makkata wal Madiina. Mee sahaabaa Rasuulaa faana sii hordofaa. Irra hedduun isaanii Makkaa Madiinaa ala dhuman. Makkaa Madiina haala qabriin isaanii irra hedduu isaanii qabriin aalama kanarra qabri biyya qabriin sahabaa hin jirre ni xiqqaatu obboleeyyan kiyya. Maaliif jennaan diin kanaaf osoo olii gayya'aniiti obboleeyyan kiyya. Hattaa jaahadatil mar'atal muslima. Hanga duba dubartiin qabsooytu takka turan sahaabaan, hanga dubartiin isaanii qabsoo keessa galtee diin kana cinaa dhaabbattee diin kanaaf wareegamtu takka turan sahaabaan. Eyna ana wa antum yaa ummatal islaam? Anaa fi isin eessa jirra obboleeyyan kiyya? Sahaabaan rasuulaa binnafsi wal maal wal waladi fil harb wa shatmi al-kufraari bil kalima. Sahaabaan rasuulaa qabeenyaan duula godhan. Sahaabaan Rasuulaa lubbuu isaaniitiin jihaada godhan. Sahaabaan Rasuulaa lubbuudhaan qabsaawan, qabeenyaan qabsaawan. Sahaabaan Rasuulaa ilmoo diiniif jecha kannuun qabsaawan. Sahaabaan Rasuulaa hattaa hanga kaafirtoota jechaan diin kanarraa deebisan takka qabsaawan. Eyna ana wa antum yaa ummatal islaam? Mee anaa fi ati obboleessa kiyya qabsoo diin kanarraa bakka tam jirra? Cibaadallah. Wa min haa'ulaa'il mujaahadaat. Mee dubartii qabsooyte takkaan fakkeenya siif kaasa. Fi sabiilillaah kama hadarat Faaxima ra'at juraaha Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Guyyaa tokko Nabii Rabbii kan madaawan intalti Nabii keenyaa agarte. Nabii Rabbii ka jihaada irratti fottoyfaman. Nabii Rabbii wallaahi diin kanaaf jecha kan miilli isaanii cabe. Nabii Rabbii kan gartee qarrinfoon isaanii cabte, kan akkana dhiigni fuula isaanii kanarra dhangala'u miciyoon isaanii agarte fil harb fi sabiilillaah. Duba miciyoon obboleeyyan kiyya zaata yawmin fi Uhud wa tabkii maa sana'ahu al-mushrikuuna bih, waan kaafirtoonni nabii keenyan kana itti dalagan, akkaataa nabiin keenya itti miidhame kana laaltee booche muciyoon. Waqad ra'atuhu alladhii biwajhihi dama an abiihaa. Huccuu isii fuuteeti abbaa isiitirraa akkasi fuularraa hayte obboleeyyan dhiiga. Fooxaa isiitiin nabii keenyarraa dhiiga hayte duba muciyoon tun. Duba nabiin Rabbii Allaahumma ighfir li qawmii fa innahum laa ya'lamuun. Wayyaa Rabbii kiyya rahmata naa godhiif silaa ana beekanii waa akkana nan godhanii jee nabiin Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Salluu alaa rasuulillaah. Duba nabiin Rabbii obboleeyyan kiyya dhiiga facaafachaa hogguuniifi galan miciyoon isaanii fooxaadhaan dhiiga fuularraa riidee waywaa hammaattee lammiin nabi isaanii dhiigarraa dhangalaafte. Wakhallat tamsaxu dama an wajhih, fuula isaatirraa ni hayte. Wakasalat iddami an abiihaa, dhiiga fuularraa dhiiyte. Kunis jihaadaa naa hubadhu yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Zaata yawm akkanumaa wajjin nama Rabbiif qabsaawee Rabbii qabsaawaaf, akkanumaa wajjin nama diin cinaa dhaabbate Rabbii cinaa dhaabbata. Zaata yawm Rasuulli keenya sahabaa fudhateeti Ka'abaa jala dhaqanii sunnaa sagadan. Isaanii sagadu jiru ummanni wallaalaanii fi Abuu Jahl dhufan. Usaahaa sujuudu hoggunni sujuudeen dhaqee morma isaa irra jedhee ajjeesa jeen Abuu Jahl. Hoggunni kana ja'uun duba hogguuniif inni itti dhiyaate, itti dhiyaatee if booda deebi'e, ummata keessa deebi'e. Dhiiroo eeyu hogguuniif inni achii as ga'u namoonni rakkatan, eenyumaan namicha kana nabii Rabbii irraa dhorka ja'anii cinqatan. Duba sahaabaan kulliin obboleeyyan kiyya ni rakkatan, humnan qaban. Zamana islaamunnaan humna hin qabne sani obboleeyyan kiyya. Duba sahaabaan rasuulaa hundi hogguu rakkatan namichi kun nabi dhiyaateetuma irraa deebi'e ni gaafatan. Morma isaatirraan ajjadheettee kuttee maaliif if duuba deebiteennaan laa jeen. Inna beynii wa beynahu lakhandaqatun minan naar. Naa fi isa jidduu boolla ibiddaa takkaatu uumame jeen obboleeyyan kiyya. Boolla hamtuuti ibiddaa takkaa gareetiin akkasiif booda deebi'ee jee obboleeyyan kiyya. Duba maal jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam hoggu salaata fixatan? Law danaa minni lakhaxafuhul malaa'ikatu cudwan cudwaa. Osoo kan na dhiyaatu taatee malaa'ikaan akkanatti humna humna isa citti jee obboleeyyan kiyya. Mee laalaa dirmachuu Rabbiin keenya nama isaatiif dirmatu. Mee laalaa ummata islaamaa ka nabiif dirmachuu dhabe akkatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabii isaatiif dirmatu. Arra diin rasuulaa cinaa dhaabbachuun nabiif dirmachuudha. Arra diin kufe kana ol qabuun nabiif dirmachuudha. Arra Qur'aana bakka dhabe kana Qur'aana kana lafaa fuudhuun nabiif dirmachuudha fa yaa ummatal islaam. Intala tee huccuutti uwwisuun nabii keenyaa dirmadhu. Joollee tee diin irra guddisuun nabii dirmadhu. Ati salaata jum'aa fi jamaa jabeessuun nabiif dirmadhu. Obboleeyyan kiyya diin cinaa haa dhaabbatnu. Cibaadallah, unzuruu ilaa nisaayin fi zamani nubuwwa. Dubartoota sahaabaa mee laalaa obboleeyyan kiyya. Innahum yaxmaluuna axxacaama washaraaba alaa zuhuurihinna. Duuyda isaanii irra nyaataa dhugaatii baadhatanii jihaaduma hin dhayne qaban. Sahaabaa Rasuulaa nyaataan gargaaran. Wayusqiina aljuhuura juruuha wayudaawiinahum. Dhukkubsaa baadhatanii ichi baasanii wallaanan. Hattaa ummaan teenya Aa'ishaan nama du'e hunda mormarra baadhatanii, duuydarra baadhatanii xarafa baasan. Kan cirame kaableen cirame duuyda baadhatanii baasanii wallaanan. Akkana qabsaawan dubartoonni, obboleeyyan kiyya. Hattaa aalu Yaasir yu'adhabuuna wayaquulu lahum isbiruu aala Yaasir, inna maw'idukumul jannah, inna maw'idukumul jannah. Akkana jeen nabiin keenya Aalii Yaasir, Aalii Yaasir, haadha teenya duba, haadha teenya haadha Ammaar isiin san. Duba obboleeyyan kiyya, nama Rabbitti amane abbaan Yaasirilleen, nama Rabbitti amane abbaan Ammaarilleen, nama Rabbitti amane. Duba obboleeyyan kiyya, isiin ahaduu adii jabeessinaan Abuu Jahl fidee akkasi morma garaa isii keessa waraanaan dire. Rasuul alayhi salaatu wassalaam isaanii du'arra jirutti dhufeeti, "Isbiru ala Yaasir, isbiru ala Yaasir, inna maw'idukumul janna, wal qunnamtiin tiyyaa teessan jannataa naa obsaa," jeen Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Kana tura sahaabaan Rasuulaa. Diin kanaaf jecha waraanaman, diin kanaaf jecha arrabsaman, diin kanaaf jecha tumaman, diin kanaaf jecha cinqatan, diin kanaaf jecha jiruu bareedduu dhabanii akhiraa galan. Obboleeyyan kiyya, warra waan dhageef fayyadame Rabbi nu haa taa'isu. عباد الله، من يحمل هم الإسلام؟ أين من يحمل هم الإسلام؟ Namni yaada diin kanaa qabu nu keessa hin jiru. Obboleeyyan kiyya, namni diin kana yaada inni yaada qabu xiqqaatullee kamin nu keessaa dhabame? Obboleeyyan kiyya, dubartiin haawwan keenya yaada diin kanaa ta qabdu kamin dhabamte har'a? Obboleeyyan kiyya, shabaabni keenya yaada diin kanaa ka qabu akkamin dhabame har'aan tana? Obboleeyyan kiyya, hiya su'aalii wasi'a wasu'aalukum. Gaafiin kun gaafii anaa fi isin cinquu qabu, obboleeyyan kiyya. Kanaaf warra waan dhageef fayyadame Rabbi nu haa taasisu. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.